Assalaamu alaikum qaaliiwwan ilmaan Oromoo, akkam jirtan? Nagaa jirtu? Fayyaa keessanii? Ani maqaan kiyyaa Abdish Teekii. Namni subscribe like hin godhin subscribe like godhan jajjabeessaan isinin jaa. Barnoota lamaan qabadhee isinii dhufe. Barnoonni lamaan kunis barnoota akkaan ajaa'ibaati. Mee na hordofaan isinin jaa. Inni duraa akkuma amma xiyyaan isin agarsiisaa jiru kanatti Data Eye jaa. Data Eye maaliif nu fayyada yoo jenne, intarneeta 80% isinii qusachuu danda'a. 80%, wallaahi waan ani itti fayyadamee arge waan ta'eef. Mee na hordofaa. Play Store seentan. Play Store keessa yeroo seentanii Data Eye jettanii barreessitan, isiniif as ba'a. Data Eye ani isinumaa jeetiin barreessuu jira malee keessaa hin qabaa, gabbuufadhee waan hin jiruuf. Mee ilaalaa isin, kunoo inni kana fakkaata. Originalli isaa Data Eye ja'a. Data Eye ani niin bana. Fakkeenyaaf yeroon bane haala asiin mul'atu kana, haala asiin gaditti mul'atu kanaan naa bana. Mee hordofaa. Inni kun yeroo feete ofirraa bantaa, yeroo feetes ni cufta, akka feete fayyadamuu dandeessa jechuudha. Amma fakkeenyaaf intarneetni appiin amma intarneeta dalagu jiru appii hanga kana qofa. Fakkeenyaaf Opera Lite, Google Play Service, Google Play Store, Download Manager kajoo kana, isa sadeen kana qofaan banadhee jiran. Yoon fedhe hunda banuu hin danda'a, yoon fedhes cufuu hin danda'a jechuudha. Isa hanga agartan kana qofa, boxii keessatti kan inni isin agarsiise kana. Fakkeenyaaf baafachuu yoo barbaadde, itti fayyadamuudhaaf, appii tokko itti fayyadamuudhaaf yoo baafachuu barbaadde, fakkeenyaaf kamiin si garsiisaa? YouTube irraan dhaqamee, YouTube irra yeroon dhaqee open godhe niin fayyadama. Yeroo ofirraa cufees cufame bakka. Wanni takka na gubbaan seenee busy moobaayila kiyyan godhu, akka feete fayyadamuu dandeessa. Wallaahi waa'in ani irra ga'e waan ta'eef, mee ilaalaa. Ammuma mee gabbuufadhaati appii kana itti fayyadamaa. Appii hunda cufiiti appii tokko qofa bani, appii tokkichaa san qofa dalaga. Laale, amma niin bana. Openiin godha. Amma cufaa ture. Niin bana, laale. Yeroon isa bane open ta'e akkaan fedhetti hin fayyadame jechuudha. Appiin asiin agartan kun tokkollee hin dalagutti hin jiru. Ha dalagu jiru isumaan hangaan bane Truecaller kajoo kanaan bane. Amma fakkeenyaaf Truecaller hoggaan bane ni dalaga jechuunaaf. Hangi kaan tokko intarneeta siraan tuqu. Wanni data keenya yookaanuu intarneeta keessattuu Itoophiyaa keessatti intarneetni sumaa hundaafu. Maallaqa hamma feete itti naqadhu, amma kuchiisa. Keessattuu YouTubeiin seene yoo jette, Googleiin seene yoo jette, kuchiisa baqa, maallaqa hin agartu. Kanaaf akkaan nu fayyada appiin kun. Qarshii 5n ammaa yookaan qarshii 10n yoo data packageii yoo naqatte, hamma feete si fayyaduu danda'a. Hanga ati barbaaddetti dafeen dhumu jechuudha. Wallaahi qaceelootiin itti fayyadame. Mee gabbufadhaatii itti fayyadamaa. Kafeete gabbuuftaa, kafeetes ol baafatte jechuudha. Akkuma barbaaddetti itti fayyadamuu dandeessa. Data Eye itti fayyadamee waan argeef. Laalaatii yoo isin gammachiise subscribe like naa godhuu hin dagatin. Waa takkaatis sirraa hin hir'isu. Anillee waa takka narraa hin hir'isu. Dhugaa dubbachuuf subscribe like goonee haa wal jajjabeessinuun isiniin jaa. Hanga dandeenyutti waan beeynurraa haa wal barsiifnu, waan beeynurraa haa wal garsiifnu. Kanumaan guddachaa deemna yoo Rabbi jedhe.